Akkasumatti itti dalagamuudha qaba. Namni nuti ammootiin, wallaahi, an akka Sheekaa Roobeetitti mataa kiyya hin du'a malee, jiruu duniyaa tanarraa dhaba ta'a malee, homaa hadiisni nabi akkasitti na keessatti hin miidhamu. Birrii miliyeena fedhe yoo jedhe, miliyeena fedhe, miliyeenara fedhe yoo ta'e, maaliif? Rabbi Quraana keessatti dubbate. Maal jedhe? Namni ammootiin kitaaba Rabbii, aayaa Rabbiidha, hadiisa nabiidha alayhi salaatu wassalaam baratee jiruu duniyaa tanaaf bichaa ka baratu ta'e, ittiin nyaachuuf bichaa ka ta'u taate, duniyaa hin nyaataa, famaa lahu fil aakhirati min nasiib. Rabbii aakiraa qooda takka Rabbiin qabu jedha abbo. Aakiraa qooda takka Rabbiin qabu jedha. Laakiin ammoo namni imaana wal tara dhuga itti dalaguun shari'aa nabii keenna, islaamummaan teenna eessa dhayxeen na tura ajaa'iba. Sheek Naasir, islaamummaan teenna tana nuu fidaa jechuu wanna isiniin jedhe maaliif? Hadiisni nabii akkam nuun jedha? Quraanni Rabbi akkam nuun jedha? Duniyaa dhiifnee keessaa garlaami, aakiraa gallaami. Aakiraan kinoo kama namni keessaa fooqii keessaa gabbayaa jiru, makiinaa keessaa gabbayaa jiru, xayyaara dhiisee keessaa gabbayaa jiru, ijoollee makalee kinoo masjiidaaf jihaada taate shahiidee taatee duute tan. Ilma tokko ammoo ka shahiidee kalee ta'e, haati isaa kinoo boolee kana asitti ammoo shunkurtii kara gurguratti jedhan. Karatti shunkurtii gurguratti jedhan, inni shahiidee masjiidaaf ta'ee du'e. Rabbi isaa araara. Duniyaan akkana. Duniyaan haftaami illee dhiiftu, hiyyeessallee dhiiftu, laakiin dalagaan gala, dalagaan gala, dalagaan teenna maal haa taatu? Dalagaan maal teennatu maal haa taatu? Isin haa yaachiftu. Qoonqoo bichaa ta'u hin ta'ina. Ee wallahi, qoonqoo bichaa hin ta'ina. Dhimmi nama ammootiin muslimaa nu haa yaachisu. Dhimmi nama rakkataa nu haa yaachisu. Dhimmi nama keenya ammootiin rakkataa nu haa yaachisu. Dhimma ammoo miti muslimaa nu haa yaachisu. Dhugamaan muslima ammootiin eegataan muslimaaf haa dalaynu. Haa quuqamnu. Nama keenyaaf haa quuqamnu. Diinii keenya ammootiin haa ijaarru. Diinii keenya haa utubnu. Diiniin keenya maqaan argatiin, diiniin keenya nu biratti hin miidhamin, diiniin keenya nu biratti hin xiqqaatin, nuti islaamummaa qabna, diinii qabna. Eega diinii qabna jenne, namni diiniin illee nama diinii eega nuun jedhe ammoo, nuti waan diiniidha dalaguudha qabna. Akkaataa hadiisni rasuulli Rabbii jedhetu dalaguudha qabna. Yaa ummata keenya, kana isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tuudha nama dhagaya. Waalaikum salaam. Galatoomaa, galatoomaa Sheekh Abshiru, numa tolti. Akka dukkanoytaniin haftu, numa bariiti inshallah. Mee du'aa'ii takka godhaa qalbii cabxe tanaan inshallah, du'aa'iin teessan nama. Cabde wallahi, nuti keessummaa Rabbiiti. Ee cabde wallahi, ee cabde wallahi. Wayta kana warwaadhullee Rabbi illee nurraa arga. Hedduu wayta gubadhe kana. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dukkana keessaa nu baasi. Dukkana tana keessaa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi, dukkana tana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi, ifnanatti nu baasi. Yaa Rabbi, baatan nuun jedhe, ifnanatti baatan nuun jedhe. Yaa Rabbi, bara bara onneen teennan gubatti. Yaa Rabbi, ka du'eef hin gubatti. Yaa Rabbi, ka rakkateef hin gubatti. Yaa Rabbi, ka biyyaa buqqa'eef hin gubatti. Yaa Rabbi, oromummaaf nu gubatti. Yaa Rabbi, islaamummaaf nu gubatti. Yaa Rabbi, masjida ammootiin hin diigamuuf nu gubatti. Yaa Rabbi, nu gubini. Yaa Rabbi, nu fayyisi. Yaa Rabbi, gubanne. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, imimmaan keenya laman buusi. Yaa Rabbi, yaa Allah, nuti keessummaa Rabbiiti. Yaa Allah jee takkaallee sirraan dhabne. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, laman buusi miidhama keenya. Yaa Rabbi, lafa nu qomachiisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, imimmaan fuula nu dhiqu kana, yaa Rabbi, yoo simaaf taane, yaa Rabbi, yoo karaa keetiif taane, yaa Rabbi, yoo diinii keetiif taane hin buuftu. Yaa Rabbi, nama keenya ka shahiide kana, yaa Rabbi, ka masjidatti, yaa Allah, osoo karaa masjidaa deemu ammootiin shahiidame kana, yaa Rabbi, badii takka malee, yaa Rabbi, osoo masjida deemu badii takka malee, osoo jummaa salaatuu deemu badii tokko malee masjida keessa akka itti dhokaasan kana, yaa Rabbi, badii takka malee, yaa Rabbi, nu badii hin qabnu. Yaa Rabbi, sitti manne. Yaa Rabbi, ijji teen argiti. Yaa Rabbi, humna qabda. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, namni du'e hin galuu hin beeyta. Yaa Rabbi, namni du'u kunuu gariin ammoo hiyyeessa namaatu dabre. Yaa Rabbi, kaati shunkurtii itti gurgurtutu irraa dabre. Yaa Rabbi, hin garta. Yaa Rabbi, nuti miidhama keenya hin garta. Yaa Rabbi, nama keenya kabadii malee sadafiin dhahamuun garta. Yaa Rabbi, ka xiyyiitii itti rooban kanan garta. Yaa Rabbi, karaa masjidaatti abbootiin hin deemsa dhooggan hin garta. Yaa Rabbi, ka kayrii irraa hidhan hin garta. Yaa Rabbi, Quraana keenya ammoo ka xiqqeeffamu kanan garta. Yaa Rabbi, ati ammoo tumsuu dhabdee fi miti. Yaa Rabbi, nu laalaa jirta. Yaa Rabbi, eenyutu Quraanaa gubata? Eenyu masjidaa gubata? Eenyutu ammoo tuni imaana guutuu amane jechuu nu laalte? Yaa Rabbi, tana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi, ambituun wal haa nyaattu. Yaa Rabbi, afaan jaraa haa qabamu. Yaa Rabbi, ka dubbatteen haa qabamu. Yaa Rabbi, ijji jaraan argii. Yaa Rabbi, ijji jaraa haa cabtu. Yaa Rabbi, ijji jaraa haa jamtu. Yaa Rabbi, sammuun jaraa haa qabamu. Yaa Rabbi, sammuun jaraa haa qabamu. Yaa Rabbi, sammuun jaraa haa qabamu. Yaa Rabbi, taraan imimmaanii ta jaraa haa taatu. Yaa Rabbi, jazaa muslimaati haa jettu. Yaa Rabbi, du'aa'ii muslimaati haa jettu. Yaa Rabbi, baraattee kanarra haa deemtu. Yaa Rabbi, baraattee kanarra haa deemtu. Yaa Rabbi nu dhagaye, yaa Rabbi nu dhagaye, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, harki jaraa haa qabu, yaa Rabbi, nuti jaraa haa qabu, yaa Rabbi. Baay'ee gubanne yaa Rabbi, yaa Allah, xiqqeennatti nu dhiiftu yaa Rabbi. Karaa Oromummaa nu xiqqaanne ni beeyna, Oromummaa akka hin qabne hin beeyna xiqqaanne yaa Rabbi. Islaamummaan hin xiqqaannu yaa Rabbi. Islaamummaan guddoo yaa Rabbi, nuti diin keenya miidhamne hin callifnu yaa Rabbi, diinii keenyaa tumsi yaa Rabbi, Islaamummaa tumsi yaa Rabbi, nu tumsi yaa Rabbi. Nu tumsi yaa Rabbi, hambitu meeshaa qabna jette yaa Rabbi, nuti meeshaa sibiila beeyna yaa Rabbi, jabeennallee sibiila beeyna yaa Rabbi, quwwaallee sibiila beeyna yaa Rabbi, dandeettiillee sibiila beeyna yaa Rabbi. Bubbeen namaa tumsitaa yaa Rabbi, bookeen namaa tumsitaa yaa Rabbi, ardii gadiin kuttaa yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Allahumma adrib الظالمين بالظالمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا من بين ايديهم سالمين، واخرجنا من بين ايديهم سالمين. اللهم شتت شملهم يا الله، اللهم شتت شملهم يا الله، اللهم زلزلهم يا الله، اللهم زلزل الارض من تحت اقدامهم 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 يا الله. اللهم كرب ديارهم يا الله، اللهم كرب ديارهم يا الله، اللهم يتم اطفالهم يا الله، اللهم يتم اطفالهم يا الله، اللهم يتم اطفالهم يا الله، اللهم مزقهم يا الله كما مزقوا صفوفنا يا الله، اللهم مزقهم يا الله كما مزقوا صفوفنا يا الله، كما مزقوا صفوفنا يا الله، اللهم حرقهم يا الله كما حرقوا مساجدنا يا الله، اللهم حرقهم يا الله كما حرقوا مساجدنا يا الله، كما حرقوا مساجدنا يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. Hajii hajii keessa jirra yaa Allah, keessummaa keeti yaa Allah, sirraan dhabdu yaa Allah, nuu lallabi yaa Rabbi, yaa Allah, lallaba nuu bahi yaa Rabbi, tumsa nuu bahi yaa Rabbi. Manni jaraa haa diigamu yaa Rabbi, ilmaan jaraa yatiima haa taatu yaa Rabbi, manni jaraa haa diigamu yaa Rabbi, walitti haa deebitu yaa Rabbi, boolloo amboota qottetti haa kuftu yaa Rabbi, tasbee harcaate haa taatu yaa Rabbi, qorsoo bishaanitti harcaate haa taatu yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, haa jooytu yaa Rabbi, walii galtee haa dhabdu yaa Rabbi, haa jooytu yaa Rabbi, jarri haa jooytu yaa Rabbi, walii galtee haa dhabdu yaa Rabbi. Jazaa muslimaati haa jettu yaa Rabbi, ufumaa walitti haa deebtu yaa Rabbi, meeshaan jaraan dhokahii yaa Rabbi, muslimatti hafuuran baafatii yaa Rabbi, jarumatti haa deebi'u yaa Rabbi. Meeshaan jaraan hojjetii yaa Rabbi, meeshaa nutti godhinu ammoo yaa Rabbi, jabeenya nutti godhinu ammoo yaa Rabbi, quwwaa nutti godhinu ammoo yaa Rabbi. Yaa Rabbi jabeenya nutti godhi yaa Rabbi, imimmaan keenya lafan buusii yaa Rabbi, kadhaan tun nu bira geette nuun jedhi yaa Rabbi, galmeen isinii ilaalamte nuun jedhi yaa Rabbi, isinii awwaadhe nuun jedhi yaa Rabbi, jazaa ummata kanaan deebi'a nuun jedhi yaa Rabbi. Galmeen na bira geette nuun jedhi yaa Rabbi, bobaa kennan gartaa yaa Rabbi, gubata kennan gartaa yaa Rabbi, imimmaan kennan gartaa yaa Rabbi, xiqqaa kenna gubate yaa Rabbi, guddaa kenna gubate yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Karim, yaa Aziz, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rahman, yaa Rahim, yaa Allah. Xiqqeenni jalaan haa malu yaa Rabbi. Yaa Rabbi haa xiqqaattu yaa Rabbi, jarri haa xiqqaattu yaa Rabbi, maal goonaa xiqqaannaami, jarri haa xiqqaattu yaa Rabbi, jarri haa xiqqaattu yaa Rabbi, ufiin haa dubbattu yaa Rabbi, uffata haa yaafattu yaa Rabbi, qullaa ispaaltiirra haa deemtu yaa Rabbi, meeshaan jarmatti haa deebi'u yaa Rabbi, kutana keessaa nu baasi yaa Rabbi, dhiitama keessaa nu baasi yaa Rabbi, dukkana keessaa nu baasi yaa Rabbi, ifnanatti nu baasi yaa Rabbi, gahee nuun jedhi yaa Rabbi, quuqaa nutti jiru nurraa kaasi yaa Rabbi. Miidhaan nutti jiru nurraa kaasi yaa Rabbi. Ba'aa nutti jiru nurraa kaasi yaa Rabbi. Bakkaa isin gahee nuun jedhi yaa Rabbi. Quuqaa duudatti nu jiru nurraa furi yaa Rabbi. Furmaata nu godhi yaa Rabbi. Garraa lallabanne yaa Rabbi. Yaa Allah jenne yaa Rabbi. Bishaanitti hin baane yaa Rabbi. Mukan gabbarre yaa Rabbi. Dhakaan gabbarre yaa Rabbi. Yaa Allah jenne yaa Rabbi. Yaa Allah jenne yaa Rabbi. Yaa Rahmaan jenne yaa Rabbi. Si waamanne yaa Rabbi. Rabbii biraan qabnu yaa Rabbi. Namaa tumsita yaa Rabbi. Rabbi Nabi Muhammadii ammootiin hin bubbeen tumsiteef gaafa kan taqi yaa Rabbi. Rabbi Yaasin ibn Saabit ammootiin hin kinni isaan tumsiteef sanii yaa Rabbi. Nullee tumsi yaa Rabbi. Diinii kee qabanne yaa Rabbi. Islaamummaa kee qabanne yaa Rabbi. Rasuula Rabbii jaalannaa yaa Rabbi. Quraana jaalannaa yaa Rabbi. Hadiisa ammootiin Rasuula Rabbiitti bullee yaa Rabbi. Quraana keetitti bullee yaa Rabbi. Yaa Allah jenne yaa Rabbi. Shahaadaa qabanne yaa Rabbi. Tokkichummaa kee agarrarre yaa Rabbi. Dandeettii si bira beena yaa Rabbi. Quwwaa si bira beena yaa Rabbi. Jabeenya si bira beena yaa Rabbi. Hambituun ammoo walii haa nyaattu yaa Rabbi. Sammuun jaraa haa qabamu yaa Rabbi. Ijji jaraa haa jamtu yaa Rabbi. Afaan jaraa haa qabamu yaa Rabbi. Harki jaraa haa qabamu yaa Rabbi. Luuti jaraa haa qabamu yaa Rabbi. Imimmaan taraan imimmaanii ta jaraa haa taatu yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yaa Allah, yaa Allah, ka du'e araarami yaa Rabbi, ka daara akiraa deeme araarami yaa Rabbi, warra shahiidee nu biraa ta'e ka daara akiraa tare araarami yaa Rabbi, warra jannataa godhi yaa Rabbi. Hambatan azaabatti naqi yaa Rabbi, ibiddatti naqi yaa Rabbi, ibidda jarri keessaa hin baanetti naqi yaa Rabbi, gubatatti yaa Rabbi naqi yaa Rabbi, warra ammootiin nu miidhe miidhi yaa Rabbi, jazaa isaanii deebi'i yaa Rabbi, jazaa isaanii deebi'i yaa Rabbi, dafii nu argisiisi yaa Rabbi, iji teenna haa argitu yaa Rabbi, dafii nu argisiisi yaa Rabbi, dafii nu argisiisi yaa Rabbi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله شيخ، آمين، اللهم آمين. ربي نو هاقبلو، ربي سنillee yeroo gabaabduutti isiniin hangafee hawaasa keenya kaachii keessatti sababa hajjiitiif rakkataa jiru. Rabbi amma isinii haa dirmatu, Rabbi yaada murada isin haa guutu. Du'aayii teessan tamma imimmaan buustanii gootan tana Rabbiin anaa fi anaaf boochan, anaaf jecha gootan, anaaf jecha waywaattan re'ee anaaf ijee Rabbiin nu haa qeebalu. Rabbiin warra fuulaan dhoomu miti, Rabbiin warra fuula Rabbii barbaada, rahmata Rabbii barbaada. Ittiin gartee Rabbiin anaaf jecha gootan jedhee Rabbiin nurraa qeebalu, Rabbiin nu haa godhu. Insha Allah, baarakallahu fi jazakallah, Rabbi barakaa isin haa godhu, nu keessatti umrii isin haa tursiisu, fayyaa fi imaana keessa Rabbiin ammallee dabalee isin haa dabalu. Maatii biraa baatan nagaan hajji geessee hajji isinirraa qabelee hajja mabruuran wa zamban maghfuuran wa saa'i mashkuuran godhee Rabbi isin haa deebisu. Obboleessa keenya insha Allah ulfaadhu, galatoomii. Abdii reefu ni baate, mee Abdii dubbadhu gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Ustaaza, galatame gabbee wala garra. Hayyee, Abdii daddafi gaanis ba'uuf hin deema. Abdiin hoggayyuu gisee inni dubbatu deemu ni ba. Khalaas, bakka zikee ruumii cufeetiin rafuun qabaanis xiqqasoo. Akkasi. Fajrii na bira ga'e, wanni rafuun hin jiru. Taa'eetumaan eega, khalaas. Akkasii deemirra eejan kana afura baafadhu. Assalaamu alaikum. Daawwattoota keenya, inshallah ulfaadhaa, galatoomaa. Osuma garaan nu diduuti isin biraa deemu jira. Du'aa nu godhaa inshallah, dhiifama nu godhaa inshallah, halkan nu biraa deemee jira amma.